Akkaataan ati tayammuma itti gootu tokkoffaa harka kee lamaan kanaan. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Viidiyoo tana keessatti barumsa ajaa'ibaa sii kenna insha Allah. Viidiyoo tana jalqabarraa haga dhumatti obsaan dhageeffadhu, hiriyoota keetii dabarsi. Rasuulli maal jedhan? Addaallu ala alkhayri kafaa'ilih. Namni khayrii tokko irratti nama qajeelche akkuma waan khayrii san dalagee keessatti ajrii argataa jedhan. Wannan siif qabadhee dhufe akkaataa tayammuma itti godhan tartiiba tartiiba isaatiin bi'idhnillaahi ta'aalaa adda sii baasa. Tayammuma jechuun biyyee tayammuma godhatanii bakka bishaanii buusanii salaata ittiin salaatu jechuu, tartiiba isaa adda sii baasa. Takka takkaan sanitti seenuun duratti bakka waa'ee tayammumaa wal qabatu kana keessatti waa lama adda sii baasuu barbaada. Tokkoffaa, yeroo kam tayammuma gochuu danda'an. Lammaffaa, tartiiba isaa adda sii baasa jechuu. Ka tokkoffaa kana si hima. Yeroon ati tayammuma itti gochuu dandeettu yeroo sadi. Yeroo sadi tayammuma gootee ittiin salaatuu dandeetta. Yeroo tokkoffaa, yoo bishaan dhabde, yeroon salaataa gahee bishaan yoo dhabde, biyyeedhaan tayammuma gootee ittiin salaatta. Lammaffaa, yoo dhibee wahii qabaattee doktorri bishaan irraa si dhoorke, yoo bishaan qaama kee tuqe dhibee guddaattu sitti ka'a, ruuhii keetiif sodaachisaadha, bishaan hin fayyadamin doktorri jedhee yoo irraa si dhoorge, biyyeedhaan tayammuma goota. Sadaffaa, yoo bishaan argamee udriin argame, fakkeenyaaf bishaan argame sun najisa ta'e, kanaaf bishaan argame jettee bishaan najisaan hin du'attu. Yeroo kana maal goota? Tayammuma goota jechuudha. Waa sadan kanaaf tayammuma gochuu dandeetta. Akkaataa isaa si hima. Tokkoffaa, dukuulul waqti, yeroon seenuu qaba. Osoo yeroon hin seeniin tayammuma gochuu hin dandeettu. Yeroo salanni gahe bishaan olii gad deemtee barbaadda. Yoo bishaan dhabde ammallee maal gootaree? Tayammuma goota. Sadaffaa, bishaan barbaaddattee eega dhabde maal goota? Anniyya niyyachuu qabda. Tayammuma godhadha jechuu kana niyyachuu qabda. Afraffaa, biyyee qulqulluu gochuu qabda. Rabbiin maal jedha Quraana keessatti? Falam tajiduu maa'an fatayammamu sa'iidan xayyiba. Biyyee qulqulluu, biyyee xahaara jedhe. Biyyeen arge tayammumaaf hin ta'u. Biyyeen qulqulluu ta'uu qabdi jechuudha. Biyyee xahaara ta'uu qabdi. Yeroo tayammuma gootu kana maal gochuu qabda? Ammallee tartiiba isaa eeguu qabda. Inni biraa, walitti aansuu qabda. Fakkeenyaaf, harka tayammuma godhee booda xiqqoo turee walakkaa booda fuula tayammuma godhee itti hin danda'amu jechuudha. Yeroo gootu san qaama tayammuma godhachuu qabdu san walitti aansitee gochuudha. Akkaataa itti tayammuma gootu ammoo tunu sitti mul'isaa jechuudha. Akkaataan ati tayammuma itti gootu tokkoffaa, harka kee lamaan kanaan dachii gadi dhoofta. Bakka biyyee san yeroo takka akkana gad dhoofta harka kee lamaaniin. Eega gadi dhoofte fuutee harka kee lamaan kana yeroo takka jechuudhaan afuufta. Eega afuuftee jalqaba irratti fuutee fuula kee massaata. Jalqaba irra fuula. Fuulli bakki massaamu bakka kana irraa haga kana, asii naga bakka kanaa fuula massaata. Eega fuula massaatee itti aansitee maal goota? Harka kee mirgaa kana massaata. Harka kee mirgaa haala kanaan akkanatti fuutee massaata. Eegasii harka kee bitaa haga bakka kanaa massaata. Bakki haga harki itti massahamu haga bakka kanaati. Warri haga ciqilee jedhallee hin jira, jechi raajiha, jechi bareenna haga bakka kanaa jechuudha. Haala kanaan tayammuma godhatan. Tayammumni qaama biraas hin barbaachisu. Akkaataan amma si hime kanaan tayammuma godhatan jechuudha. Viidiyoon kaa hedduu si fayyaddi, dhageeffadhu, waliif dabarsa.